Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qoorin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka jirtutti amaana kee keessa yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte yaa Allaahu. Gahe amma meeshaan itti haa kennamu yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaabamu yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. سقافن ملكي جيني كن قبو ولتنو قبي يا ربي ورواني كإنما وفان سبير جنوفي هارويني أما اللي ديبيها أرقتو يا ربنا رقهي ورواني كإن كدر سبير جروف كأما أولياء أجر اللي ديبيها أرقتو يا ربنا رقهي ديقا فيه يما في رقون هجابة بلا في ديبون هجابة والجبا في أفان أفاني في ملا والاتباسون هجابة إسني dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaami yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan keenu jalaa fuudhamu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan keenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu keenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gad hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan keennaaf dhiirummaan nutti dabala.